leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuu harkata duuba. Leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuudha duuba. Nyaata odoo sii halaalii dhiisuu dandeessa. Dhugaatiin odoo sii halaalii rabbiin waan si dhorkeef guyyaa soomanaa kana dhiisuu dandeessa. Warra keetiirraas dhaabbachuu dandeessa. Iza waan amma asitti irraa dhaabbatteen kana hoggaa soomanni bahee leenjii tana fuutee soomana booda dabarsitee haraamirraa of eegu, nyaata haraamirraa, dhugaatii haraamirraa, hariiroo akka maleedha. Ta dhiiraa fi dubartii jidduu hariiroo akka maleerraa ruuhii tante eeguu baatii soomanaa tanarraa leenjii fudhanna akkanatti hawaasa tolcha moolu soomanni duuba. Akkana hawaasa qulqulleessa, hawaasa badirraa qulqulliidha, hawaasa yakkarraa qulqulliidha, hawaasa gubbaadhaa mi keessisaatu qulqulliidhaatu. Gubbaa qofaa mi keessisaatis saafiidha. Harabbii isaafirraa eeguu hawaasa akkasiisan soomanni tolcha duuba.